Dafa hota sena dafa dafa hota sena dafa lal duranu akka isin hin rafne nin beeka hin raftan halkan kana ta'aa bultanii daddafa hota sena daddafa sena hota irra hedduun keessan hin raftan dhugaan isin hin jaa irra hedduun keessan hin raftan beekamaadha halkan ta'aa bultan qamaa bultan mirqaana bultan buna dhugaa bultan isin galtee dhiyaadhaame urjii baddeessa akkam jirta nagama qabdaati dhiyaadhaa seenaa mee kottaa dafa faami akkam jirta baga jiraattee dhiyaadhaame oduu jajjabduu jira dhugaa waan ajaa'ibaati jira tanaafin dafee dhufe daddafee gartee shaashaa jeetiin daqiiqaa muraasa keessatti oduu babbareedduu isin himee akkasitti deemuu fedha dhiyaadhaa najjuu akkam jirta waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu baga jiraattee dhiyaadhaame inni har'aan tana guyyaa sadaffaati ni beeytanii har'a guyyaa xumuraati lakki warra jimmata iidee eegaleef har'a xumura warra immoo halee eegaleef boruutu hafa okay biitii akka teenyaa faan gartee biitii akka iiraan faan iide isaan halee eegalan sabti jechuudha ilaa hanqa boruun isa boruutti gartee iide isaaniif guyyaa sadiimii ree inni boruutu isaanii hafa jechuu akkasitti qabaadha. Thank you ujjitanya thank you hedduu galatoomi dhiyaadhaa hundi keessanuu dubagaa wanni nama ajaa'ibsiisu keessaa ministartichi hajaa alaa biyya United Arab Emirates galgala kana Iiraan shoororkeessituudhaa jedha. Dhiiroo dubbiin tuni karam deemaa jirti. Laal dhugaa waan isaan ta'anis ni beeyna. Waan isaan irratti hojjechaa jiranis ni beeyna. Karaa keessaafuu gartee biyyootan jiddu galeessa bahaa kana keessatti humniti akka gartee United Arab Emirates tuni tan Afrikaa tana ifiifuu shoororkeessaa jirtu. Itoophiyaan jalaa hattee gartee akka feetetti saamaa jirtu. Dhuga dubbannaa mire? Dhuga dubbannaa beekaa nuti dhuga dubbanna nuti hin dhoohisinu. United Arab Emirates jechuun biyya Itoophiyaa lafeedhaan dhiiga bira dabartee lafee xuuxu jirtu. Yoo hattoommina. Okay? Dahaba Itoophiyaadhaa saamuudhaan. Laal mootummoota warra gartee bitamtoota gartee Itoophiyaa gaggeessaa jiru kana gubbootti kannanii kaan mana gartee United Arab Emirates keessa bitanii fi fooqii kannanii fi maal godhaniiti isaan saaminsa addaa gaggeessaa jiran. Jara kanaatu har'aan tana immoo Iiraan shoororkeessituudha jechaa jira. Akkam jettan mee gaafimaan isin gaafadha isin akkamiin yaaddan mee isin akkam jettan? Warri mana keessa jirtan Iiraan shoororkeessituudha akka isaan ja'anitti mee barreessa waan yaada keessan barreessa. Akkaawuntii gama duubaatti inbaaksii keessatti mee barreessa Iiraan shoororkeessituudha jettanii mee akkasin laaltanii isin. Laal namni tokko warreen waa daddafee dhageeffatu ni beeytanii warreen gartee ispiidiidhaan dhageeffachuu barbaadu. Amma waan hin jeen kun galuuf hin danda'u. Maaliif
yooniin suuta haasawee irra gaariidha. Isaan ispiidiidhaan dhaggeeffachuu barbaadan garuu immoo yooniin suuta haasawee irra isaaniif tola. Hogguu jettu ati yoo eeyseef keeyse laal akkuma gartee tokko nama laatu afur abbatti garagala jaanii mire yooniin amma akkana jee akkana yooniin jee fakkeenyaaf akkana yooniin jee laal qubni sadii takkaa'u afur natti as garagalee jira. Yuunaayitid Arab Emirates jechuun biyya gartee Afrikaa tana keessatti shororkaa adda addaa gaggeessaa jirtu. Takkasani. Laal. Lamada biyya hedduu saamaa jirtu keessaa. Arramuu isaan as deebi'anii gartee Iraanitti quba laachuun isaanii kuni akka malee nama gaddisiisa. Ibrahim Nijato waanuma agarteen barreessin ka laal. Tanaafin isin jaalladha isin warri gartee Ingiliffaa Itoophiyaadhaa dubbachuu barbaadan kun waanuma feetan waanuma hin taane hunda hin barreessinaa. Ingiliffaan Itoophiyaa kun beekaa xiqqoo gartee jajallaadha malee yoo xiqqaatte wanni gartee isaan jechuu barbaadan namaaf gala. Saniifuu waan inni barreessame ilaalte anama isarraa qishnaa godhuudhaaf miti garuu immoo akkaataa wanni inni barreesse gartee egaa wanni inni barreesse okay kutee ana duraa nasiiba qabda ana duraa baafattee jirta. Okay. Energy dila sani waan hin qabneef jecha jala deemee baasuu hin jiru. Garuu hogguu gartee waa maxxansitu takkaa'uu gartee firraa eeggadhuu laal firraa laali. Ingiliffaa Itoophiyaadhaa dura ta'an Ingiliffaa Itoophiyaadhaa Abiy. Okay. Dura ta'an Kooreen itti aantuu Ingiliffaa Itoophiyaadhaa Adaanech. Itti aantuun Ingiliffaa Itoophiyaadhaa Adaanech. Okay. Dura ta'an Abiy. Dhuguma bara. Viidiyoo Adaanech hogguu isin afaan Ingiliffaadhaa haasoftu deemaa YouTube irra barbaada laala. Or Abiy isa afaan Ingiliffaa barbaadu barbaada laala. Okay. Shimallis afaan Ingiliffaa bareeda haasawa. Okay. Shimallis. Ilma qotee bulaa haa ta'u malee afaan Ingiliffaa bareeda haasawa. Biraanuu Juulaa afaan Ingiliffaa bareeda haasawa. Okay. Aksantii haa qabaatu malee. Garuu dura ta'an Ingiliffaa Itoophiyaadhaa Abiy. Itti aantuun Adaanech. Okay. I know. Look, thank you. Warri gartee you're funny. Warri jettan galatoma. Dhugumaan jeemi waan hin sobe silaayin sobee bar isin hin kofalchiistu. Waan dhugaa waan hin jeefi isiniif galtee isin kofalchiisaa jirti. Okay. Dhugumaan isin himaa bar. Ani waan hin godhurraa isin sobuun barbaada. Dhugaa isinitti himuun barbaada. Yooni sobees bar bikkaan itti dheessu takka illee hin qabu. Laal namni sobu tokko bikka itti dheessu barbaada. Sobduun gizuma hundaa'u bikka itti dheessitu barbaaddi. Ani bikkiin itti dheessu takka illee hin jirtu. Okay. Kunoo deebi'een laal. Kunoo deebi'een warri gartee Ingiliffaa Naasir deebite ammaatis atis dhufteemi. Amma Ingilis gartee eenyu Naasir maal jee barreessise tan afaan Faranjii Itoophiyaa barreessaa jira beekte. What is the beauty ja?
what what is the beauty? We're not speaking about the beauty or talking about the beauty. Okay? Tanalal afan ingilifa warri galgala dhufu afaan ingiliffaa Itoophiyaa kana qaceeloo beekan. Isi warri amma xiqqollee guyyaallee miti garuu mallee galgalumaa immoo earliidha xiqqoo gartee. Anyways, maali? Kawsar? Durdursoo? Kawsar? Durdursoo? Nuu himi ati. Maqaan Kawsar jaaniin kuni maqaa dhiiraati moo maqaa dhalaati? Bikka tana nuu ibsi. Irra hedduun keenya confused taanee jirra. Maqaan Kawsar jaaniin kuni maqaa dhiiraati moo maqaa dhalaati? Adda baasi meenuuf. Warri akka kiyyaa confused ta'e nama hedduun mana keessa jira. Maqaa dhalaati. Dhugaamoo? Kawsar oguu jaan maqaa dhiiraa fakkaata. Maanaa waan Kawsariidhaa barbaaduun irra jira. Afaan Arabaatiin hin beekaa. Afaan Arabaati. Kawsariin afaan Arabaati. Maanaa isaa barbaaduun irra jira. Achi booda gartee walitti deebina. Yoo gartee maqaa dhalaatii fi maqaa dhiiraa ta'e. Innaa aaxeynaa kal Kawsar. Right? Innaa aaxeynaa kal Kawsar. Akkasii bar. Achirraa dhufeemi. Achirraa dhufee bar. Bikka biraatiimi. Fagoomi bar. Pinpointii ilaal qubaan jala deemeetiin baasa. Hogguun baasee immoo walitti deebina. Isin warri mana keessa jirtan yoo nasa'uu barbaaddanis isinitti hima. Hogguun gartee baree dhufe jechuudha. Oduudhaan isin hima. Yaada oduudhaan isin hima. Dursoo oduu ajaa'iba takkaan isin hima. Okay? Laal namtichi kuni namticha kana adii kana ni gartanii miti. Namtichi kuni Korneela gartee Korneela biyya Firaansiiti. Nama gartee retire ta'ee jiru. The Observer wanni naan si sobuuf takka illee hin jirtu. Laal amma distract na godhuu barbaadda. Si sobuun takka illee hin jirtu. An dhugaan si hima dhuga. Kawsar maqaan Kawsar bikin irraa dhufe innaa xeeyinaa irraa dhufe. Okay? Niin beekasanii garuu immoo maanaa isaa baruun irra jira. Ati hin beeytumi garuu ani beekasanii garuu immoo maanaa isaa baruun irra jira. Ati hin beeytumi garuu ani hogguun maanaa isaa baree dhufe siif hin hima. Abshir jee. Hogguun dhufe taraa itti aantu gartee dhufee tittiin si hima. Anwar. Leave the father. Lal tana bar afaan Ingiliffaa ka Itoophiyaa kan hin jiruun tanaaf laal. Amma leave the father jee barreesse. Obboleessa kee maal jechuudha? Leave the father jechuun maal jechuudha? Firoomsa. Eessarraa fitu jirta waan kana? Laal amma firoomsaan named TikTok irraa fitu jiranii? Akkanaa bar laal amma TikTok irraa sidaanuu TikTok irraa fidanii kan nu rakkaa jirtan. Okay. Namtichi jaarsi kuni wanni inni jechaa jiru waan bareedudha. Oduutti deebina. Amma oduutti deebina. Oduu reefun tanaa live kaniin ture YouTube irra kaayatiin jira. Okay? Hundi keessanuu dhaqaatii YouTube irra laala. Oduu har'aan tanaa. Breaking news jajjabduun guyyaa har'aan tanaa
karaa yuutuubii jirti isin hin dabrin. Amma immoo oduu galgala kanaa bireekiin niwusii ammaan tana taate irraa isin hima. Takka immoo sa'a lameen sadeen dabarte tana keessatti waan ta'e jechuudha. Okay? Sanirraa haasoo inni galgala kan hin jiru kana. So laal galgala kana waa hedduudhaatu ta'e eegaan laayivii irraa beeboodee jechuudha. Namtichi kuni Korneela biyya Firaansii nama gartee ritaar ta'ee jiru nama xorotaa ba'ee jiru tokko jechuudha. Okay? Akka inni jechaa jirutti mootummaan Iiraan tuni warra akka malee barate. Ammaasis warra inumaatu gartee biyya seenaa yeroo dheertuu qabdu. Jara kana Ameerikaan fi warri inni Yurooppiidhaa kuni yeroo gabaabduu keessatti diiguu barbaadanii hombolchuu barbaadanii wanni kuni waan hin taane jechaa jira. Okay? San qofa odoo hin taane jira. Amma fakkeenyaaf jeegartee Alii Laarajaaniidha. Wanta naqabe hiqqifoo naqabe hiqqifoo. Alii Laarajaaniidha. Nama gartee kitaaba sadii waa'ee Keent irratti Keenti gartee nama gartee kitaaba sadii waa'ee Keent irratti Keenti gartee akka gartee yoo warreen kolleejjii baratan ni beeytanii theory of Kent yaanii ni gartee waa'ee mathematics irratti nama barreessu jechuudha. Okay? Theory of Kent inni achirratti barreesse kitaaba sadii waa'ee Kent irratti barreessee jira jechuudha. Alii Laarajaaniidha. Duuba yaa gartee ani Netanyaahuu fi Trump isaanii kitaaba tokko barreesse hin agarree. Kitaaba isaan barreesse dubbiseetis hin beeku. Jarri kuni dhugumaanii warra gartee sammuu qabu, warra barnoota qabu, warra gartee lola akkanumatti gartee irra banteef mooyuu dandeessuu miti. Jeeti gartee yaada ajaa'ibaa dhiyeessee jira. Okay? Dhugaan isin jaa yaadni inni dhiyeesse yaada akka malee gartee inumaa jaabar ummanni warri Iraan kuni civilization isaanii gartee civilization yeroo dheertuudhaati. Okay? So, Trump is a high school graduate or high school dropout. Garuu he went to university. Abbaan isaa kolleejjii irraa hafaleeti university dhaqee jira. Gaa university biyya Ameerikaa keessa ni beeytanii maallaqa qabaannaan graduate nu goota. Rakkoon takka illee hin jirtu jechuudha. Okay? Akkasitti gartee san quba qabaadhaadha. Maaliin irra deebi'oo? Amma dhufteeti. Maqaan Mahadii kun beekii ummata Islaamaa biratti maqaa akkam jabaadhaati. Maqaa kee kana billawa jabaadhaan eeguu qabda. Takkaa'u gartee qawwee jajjabduudhaan. Ammaan tana dhufte tole. Laal oduurraa haasawaa jirra. Akkaataa gartee warri Iiraan kuni humna yeroo dheertuudhaaf civilizationii keessa dabartee as geesse. Humna gartee lolli akka Ameerikaatii fi warri Israa'el guyyaa keessaa itti kaasanii hombolchanii miti. Okay? Ammaasis jaa gartee warra haalaan sammuu qabu warra haalaan barateetu aangoo biyya tanaa gaggeessaa jira. Jara kana akkanumatti gartee akkuma waraana biyya biraatti lola xixiqqoo itti godhuudhaan samiirraan dha'uudhaan hombolchuu hin dandeessu jechaa jira. Okay? Qabxii guddoon inni kaase sanii dubagaa qabxiin itti aantu taniin gartee isinii himu akka gartee mootummoonni giddugaleessa bahaa kun godhuu barbaadanitti mootummaan
mootummaan Izraa'eelii fi Ameerikaadha lola jabaa gartee Iraan irra gaggeessaa jiran. Kuni oduma jiru Araboonni maal jechaa jiran? Mootummaan Iraan tuni maraatteeti jirti. Maraatuu keessa akkana nu dhawaa jirti. Ameerikaadhaa fi warri Izraa'el qofa odoo hin taane biyyoottiin Yurooppii kun hundinuu isaanii wajjin walitti hidhamanii Iraan tana barbadeessuu qabanii jechaa jiran. Eenyu kana jechaa jira? Araboota akkana jechaa jira. Gaaffiin tiyya. Araboonni kun maaliif Iraan tana akkana jibbaniidha? Dhiironni dhagayaa jirtanii. Na dhagayaa jirtanii warri mana keessa jirtan. Araboonni kun maaliif biyya Iraan tana akkana jibbaniin isiniin jechuu barbaade? Tana bar wanni nama dhibu tana laal. Okay? Dubagaa oduun breaking news ajaa'ibaa taniin isinii himu immoo. Ajaloo dhageeffadhaa. Laal akkuma nama dura isinii himu miidiyaan hundinuu waan inni isinii himu kana isinii himu. Oduu dhugaa isinitti himu. Ila ammaan tana oduu sobaa Itoophiyaa keessa dhageeffachaa Itoophiyaa keessatti immoo namni miidiyaa Itoophiyaa dhageeffatu hin jiru. Okay? Miidiyaa Itoophiyaa namni dhageeffatu hin jiru. Warruma mootummaa qofaatu miidiyaa Itoophiyaa dhageeffata. Oromiyaa keessattis warruma Oromiyaa dalagu qofa dhageeffata. Finfinnee fi bakka biraattis warruma gartee mootummaa taaniif dalaguututu miidiyaa Itoophiyaa dhageeffata. Saniifuu nuti warri Itoophiyaadhaa warra sammuu xaliilaan guddate. Ammaasis propagaandaa xiqqeenya irraa beekna itti guddanne akka gartee waan isaan nutti himan hin dhageeffanne. Isin galtee? Tan numa beektanii ni beektanii dhugaan haaya akka feetan jahan dhugaan isinii maa bar ni beektan tan nuti warri Itoophiyaatti guddate keessaafuu gartee warri Itoophiyaatti ilkee cabsee wanta ta'e biyya keessaa bahe kuni miidiyaa Itoophiyaa hin amaniinaatti guddanne reediyoo Itoophiyaa hin amannu waan isaan nutti himan hin amannu isinii galtee. So hin sobne dhugaan sitti himu jira. Amma laal bilisiginaan nama tokko nama lama mana keessa jira. Bilisiginaan nama keessa haaya booja. Bilisiginaadha beektanii. Bilisiginaa baruu yoo barbaadde waan gartee mootummaa tuttuqe dafteetii gartee maraatti. Warri bilisiginaadhaaf itti dhageeffama. Bilisiginaan biyya saniif gaariidhaa miti. Diigamuu qabdi bilisiginaan. Okay? Inumaatu oduu bilisiginaatiin isinii hima. Oduun laal akkanatti warri bilisiginaadhaa mana keessa dhufeeti tooppika kiyyarraa nama isa barbaadan. Himma qummoo tooppika kiyyarraa. Garuu waan bilisiginaadhaa ittiin dhufuu ta'a. Dhageeffadhaa. Laal wanni na duuba gartan kuni misaa'ila guddaadha. Okay? Misaa'ila haalaan guddaadhaati. Galgala kana laal na duuba gartanii waraanni Iraan afaan Arabaatiin barreessanii afaan Ingiliffaatiinis barreessanii akkasuma san gartee afaan isaaniitiinis barreessaniiti. Egaa footollee itti maxxansanii nuti Islaamni Prime Minister biyya Spain waan gartee nu cinaa dhaabbattee fi lola kana diddeef hedduu si galatoonfannaa jaaniiti akkasitti gartee afaan sadiin barreessanii taagii kana misaa'ila irratti maxxansaniiti. Eessatti ergan isinii fakkaatti? Mee garama ergan isinii fakkaatti? Haay. Gara Spain erguudha akkamii jettoo? Spain dha'uu deemanii?
hin qaanfattu xiqqollee gara Spain erguu deemanii bar Prime Minister Spain galatoonfachaa jiranii gara erguu deeman isin fakkaatti. Na duuba laal ililli ifa ni gartanii ifa misaa'ila sanii bar gara Israel ergan no gara Dubaay miti gara Israel erganii haayi gara Israel ergan sa'a tanaan gara Israel ergan irra katabanii amin itti maxxansanii katabanii tolchanii gartee dhaamsa irra haayanii itti ergan. Kamisaan Anwar ummata kamitti rabbi sodaannee No, nobody went back. He did not went back. No. He still stayed in his position. He said, we are not going to participate in a war and we're not supporting any parties from Europe to hit Iran Ejra. If I did but okay. Akkasitti gartee barreessee jira. Dubagaa tanaa tana jidduu namtichi Ukraine. Tanaa tana jidduu namtichi Ukraine Zelenskiin kana laa Zelenskii kajaaniin kiyyaa koomediyaan agartee isteejii gubbaarraa akka shamarranitti daansii taphatu kana. Kiyyaan kun guyyaa galgala kana lola Iiraan irratti banee jira. Okay? Lola Iiraan irratti banee jira. Ifii isaatiifuu biyya isaa kan eeggachuu hin dandeenye. Ka biyya isaa gartee Iiraan Raashaan guututti saamaa jirtu. Amiin lafarraa fudhachaa jirtu. Yoo xiqqaatte isteeta kutaa ni beektanii kutaa amma kutaa akka Oromiyaa kana. Kutaa 6 warri Raashaadha irraa fudhatanii jiran Ukraine tanarraa kutaa 6. Nama saniitu arrammoo deebi'ee nuti Iiraan irratti lola banuu qabnaa jedhee odeessaa jira. Yes. Okay. Ogguu win maali gaaffii qabdaa? Gaaffii qabdaa? Warri gartee maqaa kiyya barreessan gaaffii qabdaa durso. Anwar laalamma Anwar amma bilisiginaa irra dubbachuu dhiisee miti. Anwar gammachuu jira amma gammadu jira akka malee utaalu jira mana keessa. Okay, what's your question? Anwar hogguna ni bilisiginaa irraa tokko dubbadde inni gartee garagalee jira. Lakkii wanni akkasiisan hin jirtu naan jaa. Maal jettan ayyee mee hima waan isin jettan. Who? Raashamo? Why? Maaliif fi Raashaan Iiraan gargaarti? Warri gartee chaanaalaa kana hordofaa hin jirre or hordofaa hin turin gaaffii amma gaaffii bareedduudhaaf haafteeti. Maaliif Raashaan Iiraan hin gargaarre gaaffii jettu tana amma dura irraa haasofni turre ni yaadattanii warri mana keessa jirtan ni beektan irraa haasofni turre. Takka Iiraan nuti ofirraa dhorkuu dadhabnee jirra kootaa nu gargaaraadhaa hin jenneen takkasani. Lamada Iiraan ifii isiitiif jara kana ofirraa dhorkuu feeti. Sadaffaa jarri kuni
kara biraatiin gargaaraa jiran. Kara kamiin? Karaa information kannuu fi basaasuu fi coordination agartee bikka isaan haleelan itti himuu akkasuma sanitti bikka gartee Ameerikaan waan dhoo'issaa irraa qabduu fi waan gartee ifatti beekamu irraa qabdu itti himuudhaan isinii galtee namni hedduun gargaarsa kana gartee gargaarsa waraanni Raashaadhaa dhufee as seenee takka markabni lolaa karaa Raashaas dhufee asii lola irratti hirmaachuu jira san eegu jira no bikka san hin geenye lolli okay itti aansuudhaan diploomaasii irratti gargaaruu laal Raashaan kan hunda godhu jirti godhu jirti isinii galtee qacaroo tanaafin isinii himuu barbaada bara isin hogguun isinii himu qacaroo dhageeffadhaa. My news, your news is meaning maal jechuu? Okay, afaan Ingiliffaa Itoophiyaa dhufee jira. Burguddee Amboo maal jechuudha? Afaan Ingiliffaa Itoophiyaa qabdee fiddeetis. Ati faan gartee afaan Ingiliffaa ka wantaa fiddee dhufte ka Itoophiyaa qofa odoo hin taane ka gartee naannoo Amaaraa. Ka naannoo Amaaraa ni beektame san qabdee fiddee nutti maaliif akka nu goota sa'a tanaan? Afaan Ingiliffaa ka Itoophiyaadhaa bareedaadha beek. Afaan Ingiliffaa gartee hanqa naannoo Amaaraan dhaqinitti gaafa afaan Ingiliffaa naannoo Amaaraa dhaqetti gaa irraa galuu qabdan. Okay. Akkam nu godhuudhaaf amma ati sila afaan Ingiliffaa keenya fuutee naannoo Amaaraa maaliif geessita hoo? Sirreeffadhu. Siitu geesse badiin tiyyaa miti siitu geesse sirreeffadhu. Fadhasiiti ayyee hedduu galatame. Okay. Uummata ajaa'ibaati warri saatanaa kuni hedduu warra ajaa'ibaati dhugatti. Okay. So galgala kana laala akkuma gartanitti na duuba ni gartanii dhiiroo mee ni gartanii laala haleellaa warri gartee Ameerikaatii fi warri Israa'el Iraan irratti gaggeessaa jiran laala galgala kana. Eessa dhaawaa jiran isin fakkaatti? Magaalaa Teheraan magaalaa guddoo haleelaa jiran galgalaana bara ammaan tanaa bara sa'aata kan ga'u magaalaa Teheraan magaalaa guddoo jechuudha. Okay. So warreen reefuun tanaa Raashaan akkasii jechaa jirtaniifin qabxii bareedu tan isinii fidee qaceloo dhageeffadhaa. Okay. Qaceloo dhageeffadhaa. Raashaan Iraan kopha dhiiftee irraa fagaachaa hin jirtuun isiniin jee ni yaadattan tana. Yoomin isiniin jee amma duraas lola duraas isiniin jee yeroo lollee eegalee isiniin jee amma galgala kanallee isiniin jeetiin jira. Daqiiqaa maybe daqiiqa 5 dura. Okay. Akkuma gartan kana ni gartanii laala jara lameen wal cinaa jiru kana ni gartanii. Okay. Guyyaa irraan tanaa pirezidantiin biyya Raashaadhaa pirezidantii Iraaniif bilbileeti ture. Bilbilaan waliin haasawaniiti turan. Okay. Kuni warra gartee adda fagaatee ni fagaatti. Warra wal gargaarutti hin jiran fakkaatti hin fakkaattu. Wal gargaarutti jiran
Okay? Bilbilaan bilbileefiitii. Okay? Dura dursoo pirezidantii Raashaadhaa maal jeen? Amata baranaa amata haaraa kanaan baga isin gahee. Inumaatu sii fi uummata biyyatteetii hundaanuu gartee bara gammachuu isin haa ta'u jee hawwee fi achi booda akkaataa gartee biyyi Raashaadhaa Iiraanii wajjin dhaabbattu lola kanarratti. Inumaatu waan isaan barbaadaniif yeroo fedhanitti Raashaan akka qophii taatee isaan eegaa jirtu. Itti aansuudhaan Raashaan saayiboota isaanii takkaa gartee waahelloota isaanii hamtuun hogguu qabatte akka dhiiftee biraa hin deemne kana beekuu qabanii. Nuti warra gartee inumaatu diina keenya jibbansa keessa warra gartee fira keenya ta'e wajjin dhaabbannu ilaa hanqadhumaatti je'eeti gartee dhaamsa kana eenyuuf hima? Pirezidantii biyya Iiraaniif himaa jechuudha. Waliigallee ma dubbiin? Kuni galgala kana kalee irraa haasootti hin jiran galgala kana kalee isinii himaatiin ture guyyaan kaleedhaa biyya Iiraanitti amata haaraa akkasuma sanitti iida isaan biratti jechuudha. Okay? Amana argaa jirtaniimi? Kanaafuu warreen gartee amma Raashaarra baatanii jirtan Raashaarraa bu'a. Raashaan badii hin qabdu. Lola kanarratti hirmaannaa ni qabdi. Garuu immoo hirmaannaan isaanii ta'eef duratti gartee mul'atu tanaa miti. Yes. Okay. Boss lady gaaffii bareedduudha kaaftee 48 hoursiin akkana fakkaatutti boruu taana fakkaata. Boru. Har'a odoo hin taane. Maaliif kalee jee beeytee Trump kalee sa'a akkanaa jee miti boru sa'a akkanaa 48 hoursii ta'a. Kanaafuu dura dursoo mootummaan Iiraan deebisteeti jirti. Nuti 48 hoursii fi wanni inni haasawusan inumaatu gartee har'aan tana footollee kaafachuu hin dandeenye ture reefuun tana dubbii himaan waraana Iiraan afaan faranjii ka biyya Iiraaniin Trampiif deebisee jira. Nuti sodaa ati gartee nurra gaggeessuu barbaaddu kana quba hin qabnu jeen. Inumaatu jeen ati hujiirraa ari'amteeti jirtaa. Okay? Lola gartee Iiraan irratti hin bane jettee ilaamaan tanaa hojjechaa jirtuuf wanni ati barbaadde galma siin geenye tanaafuu hufuute beekachuu qabdaa jeeniti afaan faranjiitiin deebiseefii jira. Guyyaarraan tanaa ministeeronni hedduudhaatu Trampiif warreen gartee waraana keessaa jechuu kiyya warreen itti gaafatamoonni gartee waraanaa kan biyya Iiraan Trampiif deebisanii jiran. Yoo mootummaan Ameerikaa bikka elektirikiidhaa kan Iiraan guddaarra ilaa xiqqatti yoo handa'oon taate nuti waan jiddu galeessa keenyaa jiru ollaa keenya jiru hunda isaanii ni barbadeessina jedhanii jiran takka isaanii. Lamada waan waraana Ameerikaa ta'e kan naannoo keenya jiru hedduudhaatu jira. Kana hundaa ni barbadeessinaa jedhan. Okay? Dubbiin achitti hin dhaabbattu. Qacaroo dhageeffadhaa. Dubbiin achitti hin dhaabbattu. Waraanni Ameerikaadhaa kan Iraaq keessa jiru. Dhiiroo qacaroo dhageeffadhaa. Dhiyaadhaa dhageeffadhaa waan isinitti himuu deemu kana. Let's see. Oduu ajaa'ibaatiin isin himuu deema. Ni ilaaltanii mi na duubatti ilaala. Mee ilaala maappii kana ni ilaaltanii mi? Maappii kana ni gartanii? Maappiin kuni maappii biyya Iraaq. Okay? Ameerikaan
Iraaqii fi gareelee adda addaa ta Iraaq keessa jirtu warra Iraan deeggaraa jiru jechuudha. Isaaniin sa'uma 24 nuu kennaadhaa nun dhawwinaadhaa nagayaani biyya teessan keessaa baanaa jechaanii jiran. Dhiironni dhagayaa jirtanii waan isin jechaa jiru kan dhagayaan jirtan. Laal asirra dhageeffadhaa laal gama qubni keessa jira laal asni gartaniimi. Sa'aa 24f lola haa dhaabnuu siisfaayera haa goonuu. Siisfaayera gooneeti waraana keenya Iraaq keessa ka jiru akka jirutti baafnaa. Yoo Irbil qofa gartee naannoo Irbil ka jiru waraana Ameerikaa kaampii Irbil ta jirtu. Achi qofatti gartee waraana xiqqoo dhiisuu barbaannaa. Garuu immoo kaan hunda ni baafnaati sa'aa 24f boqonnaa nuu kennaadhaa jechaanii jiran. Dhagayaan jirtaniimi? Dhagayaan jirtanii waan isinitti himaa jiru kan. Isin garuu warri biyya teenya qaanyeessuu barbaaddan kun warreen biyya teenya qaanyeessuu barbaaddan hujii teessan nyaadhaa. Okay? Hujii teessan nyaadhaa. Biyyi teenya akkana qaanya'uudhaan hin malle. Nuti akkana warra qaanya'u miti. Ana mogguun kanatti isinii gammachuu qaba isinii fakkaatte gammachuun qabu. Fuula kiyyarraa gammachuu ni gartanii hin jirtu. Fuula kiyyarra gammachuun hin jirtu. Sa'aa 24 qofa nuu kennaadhaa biyya Iraaq keessaa waraana ni baafnaa jennee takkaa dubbannee hin beeknu nuti amma dura. Takkaa akkana jennee biyya takka illee gaafannee hin beeknu. Okay? Oh, why not gaaffii gaariidha. Why notiin gaaffii gaarii qabdi. Nuti waa hunda barbadeessineeti kan jirus cabsinee akkasitti gartee booda hogguu deemuu barbaannu deemna malee akkanatti gartee humna waraana keenya gartee biyya guutuu keessa laal bar bikka takka qofaa waraana hin qabnu beeka Iraaq keessa. Iraaq keessa bikka hedduu irraa qabna laal lakkoofsatti godhee kanatti toltee jirtu ana. Amma waan kana gartee gama feesbuukitti maxxansineen. Okay? Lafa tana hunda keessaa waraana qabna bikka gartee kanatti takka lama jennee kanatti gartee tartiiba itti goone kana. Kana hunda keessaa waraana baafachuudhaaf. Waraana eessa geessu deeman? Biyya Iraaq keessaa baasuu deeman. Yoo Iraaq keessa jiraatan waraanni achitti dha'umuudhaaf ta'a. Eenyu dhawa? Gareelee warra Iraan warra deeggaru. Kaniin amma dura isinii yoo xiqqaatte humna sadii ta Iraaq keessa jirtuutu lola kanatti idaamee jiraan isiniin jee. Okay? So tana keessamma waraana isaanii hogguu baasan laal namni hedduutu dhumuu deemaa yaadaniiti. Nama hedduurra rakkoon geessii yaadaniiti. Waraanni kun ammaas gartee kan naannoo Iraaq keessaa habuudhaaf taa'u waraana qofaa miti. Basaastuu hojjettoota gartee warra waraana deeggaru warra waraana gargaaru. Akkasumas waraana mataa isaaniitii fi warreen biraatis. Okay? Hedduudhaatu bahu ta'a jechuudha. Okay. Laala galgala kana argataniimi wanni kanatti samii ibsitu tuni
crystal uh, Chris yeah crystal bomb jaanini boombii gartee hogguu bikka kana hogguu dhuftanii dhooti akka eega dhoote booda gartee akka gartee waan xiqqoo kanatti facaati. Eessatti gartee kanatti galgala kana gadhiisan biyya Israa'el tanatti jechuudha. Dubagaa akkuma gartee as raggartan kanatti mootummaan Iraan kareeg lafa gartee aayilaandii kareeg tajaaniin tabikka kana jirtu laal. Okay? Aayilaandiin kareeg jirtu bikka kana jirti. Aayilaandii tanaaf qophii ajaa'ibaati godhaa jiran mootummaan Ameerikaadhaa akkaataa aayilaandii tana itti fudhachuudhaaf ta'an. Waraana hedduu fi waraana gartee riphee loltoota Ameerikaa ka ta'e jechuudha. Ameerikaanis beekaa riphee loltoota ni qaban. Riphee loltoota isaanii qopheessaniiti aayilaandii tana fudhachuudhaaf qophii addaa godhaa jiran. Maappiin isin gartan kun hundinuu Iraanii ilaa gartee gadii tanatti. Akkuma beektanitti gartee bikki kuni Strait of Hormuziin bikka kana jira. Bikka kana jechuudha. So isaan gartee aayilaandii as jirtu tana fudhachuu barbaadan. Maaliif gaasni Iraaq keessaa kan gartee Caspian Sea ka jiruu fi akkasuma san kan gartee biyya keessaa dhufuus bikka kana ilaa tuubboodhaan fidaniiti asirraa taankaroota gurguddaa irratti fe'anii akkasitti gartee biyyoottan garagaraatti gurguran jechuu. Okay? So akka gartee namtichi kun jechaa jirutti yoo Ameerikaan waraana isaanii bikka kana ni fudhanna jaanii waraana asitti ergan taate inumaatu namni kana juubee kan warra Iraanii miti. Waan kana qajeelatti gartee adda baruutu isinirra jira. Namni waan barruu tana barreessu. Garuu warra Ameerikaati warri waan tana barreessu. Yoo Ameerikaan bikka tana ni fudhanna jaanii waraana asitti ergan taate waraanni san guututti ni barbadaawaa. Kana Ameerikaan durarratti gartee beekuu qabdi jechaa jira. Rakkoo hamtuu keessa gartee waraana naquun odoo beeytuu odoo gartee bikki kuni moo'ichaaf dhibbeentaa 50 gaditti odoo beeytuu waraana bikka kana geessu jechuun akka malee gartee rakkoodha waraanaaf. Tanaafuu gartee mootummaan Ameerikaadhaa nageuma ilmaan keenya bikka kana fixuudhaaf deemtii jechaa jira. Okay? Dubagaa namticha kana ni beeytanii Joordan ka bulchu jiru ammaan tana nugusa biyya Joordanii King Abdullah jaaneenii warri hin beeyneef waan ajaa'ibsanitti ta'urraa King Abdullaan hojjettu warra Israa'elii fi Ameerikaadhaati. Okay? Hojjettu isaaniiti. Yeroo dheertuudhaaf hojjettu isaaniiti. Burguddoo Amboodhaa, yes, the Arab states are getting hit. They're not getting hit actually. They are getting humiliated on two fronts. They're getting humiliated on Trump's side, from the American side, and also they're from the American side, and also they're getting humiliated from the Iranian side. Okay? The reason why is that by Iranians, and still think it's Iranian fault at the same time while they are letting the Americans and the Israelis use their airspace and
their ground or their soil. All right? They are getting humiliated on both fronts. They're not going to win. So, continuing here, King of Jordan, warri Israel arranta nama, King of Jordan, warri Israel arranta nama janin, reefuntana galgala kana jechu. Namtichi gartee Jordan bulchu kuni yoo misaayiloota Iiraan irraa dhufee biyya teenya dha'u jiru kana jabaatee nurraa haa hin qabne taate ifii isaatiif rakkoo hamtuutu isa qabataa jaaniiti gartee isa kana sodaachisaa jiran. Dhiironni dhagayaa jirtanii warri Israel, okay, warri Israel namtichi gartee biyya Jordan bulchu kuni yoo misaayiloota biyya isaarra dabree nu dhawaa jiru kana nurraa hin qabne taate ifii isaatiif gartee badii hamtu dalagaa jira, saniifuu adabamuu qabaa jechaa jiran. Warra Israa'eliitu kana jaa. Sanii hojjettoota warra Israa'elii jechuudha inni. Hojjettoota warra Ameerikaatii jechuudha inni. Beeka. Laal. Hoggaa isaan gartee yoo inni misaa'ila nurraa hin qabne adabamuu qabaa hogguu jaan maal jechuu jiran jechuu. Mee maal jechuu jiran jechuu. Laal. Yoo misaa'ila nurraa hin qabne adabamuu qabaa hogguu jaan. Laal warra Israa'el kana feetu irraa misaa'ila irraa qabduus itti dhiistuus akkuma gartee ati isaan dha'u jirtutti si laalan yoo ati Araba taate. Okay? Irraa qabduus dhiistuus jijjiiramni takka illee nu isaan bira hin jiru. Isin galtee moon isin jechaa jiru. Yep, akkas ilaal. Hojjetaa keenyaa jechaa jiran. Nuuf hojjechuutu hin jirtu akka gartee silaa hojjechuu qabdutti hojiin ta'e galma gayaa waan hin jirreef jecha adabamuu qabdaa hogguu jaaniin waan sabloodhaa miti beeka. Akka gartee dura deemaa biyya takkaatti. Okay? Duba gaa akkuma gartee asirra gartanii kunis cluster baamiidha. Laala cluster baamiin tokko akkuma gartee asirra gartanii kunis cluster baamiidha. Laala cluster baamiin tokko let's see tokko kana gad dhufee asitti adda dhoohee jiru kana tokko immoo kana kun amma duran dhoone kun gad dhufeeti ganaa dhoowuta. Cluster baamiin kun eessa deemaa jirti? Tel Aviv, magaalaa guddoo tan warra Israa'el jechuudha. Akkuma gartee qacaloon laaltanii ni gartaniimi? Laala akkana dhufteeti gartee akkanatti adda faca'aa jirti. Galgala kana jechuudha ammaan tana. Ammaan tana hogguun isinitti haasa'u kana. Khabiraati kunis laala cluster baamii khabiraati kunis akkana laal asirraa eegalee mee qubni qiyyeessi jira kunoo laal asirraa eegalee akkasitti gartee gayyaa'aa jira jechuudha. Galgala kana. Okay? Tana yidduu mootummaan Iiraan breaking news amma wanni isinitti himu breaking news dha qacaloo dhageeffadhaa. Kana boruuf iftaan keessa akkaanan isinii hime qofa gartee hogguun laayivii dhufu yoo rabbi jee
mana keessa barreessuu qabdan. Okay? Mootummaan Iraan laal maappii dila kana gartanii maappii kana barreessan kana maappiidha kun hundinuu ees biyyootan ollaadhaa fi warra Israa'el. Okay? Maappii kana hunda qopheessaniiti yoo mootummaan Ameerikaatii fi warri Israa'el bikka elektrik paawarii takka gartee humna elektirikaa kan biyya keenya keessa jiru yoo kan dhawan taate nuutis kana hunda ni barbadeessinaa jedhaniiti bikka 12 maqaa dhawanii bikka 12 biyya 6 keessatti jirtu. Okay? Ammaasis bikka kana hunda bira military base hin jirtu. Kaampii waraanaa hin jirtu. Laal. Bikka 12 biyya 6 keessatti kana hundaa'u ni barbadeessinaa jechaa jiran. Marsaalee amma duraa yoo xiqqaatee 7 dabre kana keessa warri na hordofaa jirtan ni beeytan. Yeroo warri Iraan akkanatti maappii godhanii gadhiisan hunda guyyaa tokko guyyaa lama booda maal godhan? Maal godhan mee naayima? Mana keessa jirtan. Guyyaa tokko guyyaa lama booda eega gartee akkanatti mallattoodhaan maappiidhaan lafa kaayan booda maal godhan? Maal godhaa turan? Akkas guyyaa tokko lama booda bikkuma san dhaqanii dhawan. Fakkeenyaaf Dubaay keessatti, Abu Dhaabitti, Qatar keessatti, Saudi Arabiyaa, Oman miti Bahrain fi Kuwait. Okay? Ifaan akkasin lafa kaaniti barbadeessaa turan. Maappiillee akkanatti isin garsiisee bika kanaa dha'uu deeman bika kanaa gartee asirraa namaan fagaadhaadhaa. Yoo gartee hojiidhaafillee bika kana hojjettan taate irraa fagaadhaadhaa ja'anii dubbachaa turaniin isinin jedhe. Okay? Qaceelloo yaadattan kana. Kausar deemteeti amma deebite moo maaliif greeting jetta'u? Mootis afaan Amaaraa afaan Ingiliffaa ka biyya Amaaraa san fiduuf deemta? Ila reefu mana keessa jirtaami? No, lal, comment is very important. Warri gartee commenting dubbisin jettan, commenting dubbisuun hedduu barbaachisaadha. Commenting dubbisuun barbaachisaadha. Commenting tokko malee kan gartee oduurraa nama beeksisuutu jira. You know? Warra gartee qophii gartee ateerra jirturraa warra gartee dhufee odoote haasoo jirtu sagaleen takkaa'u networkiin badee jira sagaleen tee badee jirti networkiin hin dalaydu warri siin joosan gartee warra akkasii ignore godhudha. Maaliif warri mana keessa jiru hin jenne isaan alaa dhufanii guyyaan hin ta'u jechuudha. Okay? I'll mention the six countries. Okay? Number one, United Arab Emirates. Number 2, Saudi Arabia. Number 3, Qatar. Number 4, Kuwait. Number 5, Bahrain. Okay? Number 6 is Israel. Jara jahan kana durun qalama diimaan tuttuqatanii jiran. Siigaltee? Agarteemi? Hunda isaanii tuttuqatanii jiran. No, Jordanii miti lakki.
Joordanii irra jabduun Israa'elii. Joordanii irra jabduun Israa'elii. Laal Iiraan Joordan tana rukkutaa hin jiran. Joordan irraa bikki isaan rukkutan bikka gartee eeyduu misaayilaa tan dhaabame. Airforcein waraanni gartee waraanni xayyaaraa bikka jiru kan Ameerikaadhaa kan warra Israa'el kun bikkatti dhahwatan bikka sanuma dhawaa jiran malee isii biyyatti gartee xiyyeeffataniitii miti. Okay? Joordan tana itti xiyyeeffataniitii miti. Saniif. Gaafiin isinii qabaaf dursoo. Warri mana keessa jirtan gaaffii qabdammoo yaada qabdan. Warri gartee mana keessa harka baasaa jirtan. Warreen harka baasaa jirtan gaaffii qabdammoo yaada qabdan. Dursoo himaa. No, I'm not an Iranian supporter. No. I only support the truth. Okay? Wherever there is a truth, I'm there. Burgootenya galatoomi. Yoo hedduu galatoomi. Dhugaa dhugaa galatoomi. Thank you so much. Thank you so much. Aye, galatoma. Itti fufnaa warreen gartee jechoota bareedaa barreessaa jirtan galatomaan isiniin jaa. Galatoma. Okay. So, dhiheenya kana mootummaan Iiraan warreen markaba isaanii markaba Gaazaa Strait of Hormuz keessa dabarsuu barbaadu san taaksii chaarjii goonaa jaanii odeessaa jiranii kana gartee irraa haasofneetu turre. Guyyaa kaleedhaa markaba biyya Jaappaan dabarsaniifiiti jiranii jeetiin isinii himaa ture. Kafallii markaba sanii maallaqa biyya Chaayinaatiin akka ta'u godhaniitu turan. Qabxiin san karaa poolitikaatti qabxii akka malee Jaappaan miitu. Inumaatu gartee Jaappaan iigoo isaanii waan cabsu. Okay? Guyyaarraan tanaa gartee hammam takka warri Jaappaan maallaqa biyya Chaayinaatiin gara Iiraan waan isaan kafalan ifa ta'eeti jira. Akka oduun gabaasaa jirtutti mootummaan Jaappaan markaba tokkicha san dabarsuudhaaf $2 miliyoona kafalanii jiran maallaqa Chaayinaatiin. Eenyuuf kafalan? Iiraaniif kafalanii jiran. Dubagaa guyyaarraan tanaa garuu ministeertichi haajaa alaa biyya Iiraan ibsa bareedaa tokko gadhiisee ture barruudhaan. Warri mana keessa jirtan harka keessanii taaptaap godhaa. Ani yooniin jechuu baadhee bakka akkanumatti itti dhiiftanii matatteessanii harka marattanii. Taaptaap godha. Share godha. Copy-link godhaadha. Taaptaap godha harka keessanii irra deebi'aati. Namnummaan 2 fi 3 qoftiin gartee ilaa hanqa harki isaanii dhukkubuu taaptaap godhuun gaariidhaa miti. Okay? Beeka ani dirqamni narra hin jiru as dhufee gartee oduu isinii himuudhaaf. Yeroo takka I am very very busy. I have my own life. As dhufee gartee isinii hojii qaaquu hin danda'u. Warri gama duubaatiin na barreessanii si eegaa jirraa hoottuu sagalumatee nu dhageessisi akkam nuunjii oduu nu dhageessi warri jettan ni beeytan. Okay? I don't have to be here. I don't have to come here.
giftis in karachuudhaaf hin dhufan ni beekta. Mana kana keessa namni gifti naa kan hin jiru. Galgala kana namni gartanii mi eenyu gifti naa kan nam tokko illee hin kanneen. Okay? I don't need your gift. Garummo odoon ani sin gaafanne taap godhu ko sirri jira. Okay? Mana kana guduftee bilaashitti waa hunda arkanne jettanii yaadina. Bilaash hin jiru addunyaa tanarra. Oromoo qofaatu bilaash jaalata. Bilaash hin jaalatina. Waa hundaafuu kafaluutu sirra jira. Akkasitti mataa keessanitti hima. Everything. Yoo bishaan dhuyde bishaan namni yoo bishaan siixanne bishaan saniif yoo arran kafalle boruu kafaluu teessa. Okay? Akkasi fudhadhaa. Oromoon ammoo waa hunda gartee bilaashi barbaadan. Namni kun gartee wanta bilaashi dalaga bilaashi akkasi. No, firaa dhiisaa waan akkasiisan. Yaada booda irratti hafaadha. Sammuun bilchaattuun sammuun barnootaan guddatte sammuun guddina barbaadu takka waa hundaa'u bilaashitti hin feetu. Sammuun booda irratti aantuudha ta'ammallee gabrummaa jala jirtu immoo bilaashuma barbaaddi waa hundaa'u everything bilaash everything bilaash. Booda irratti aantuudha ta'ammallee gabrummaa jala jirtu immoo bilaashuma barbaaddi waa hundaa'u everything bilaash everything bilaash. Yaadina akkasitti yoo atiin kafallee nama biraatu kafalu jira. Okay? Waniin ani jechaa jiru things that are lal waniin ani jechaa jiru waan nama insulti godhuu miti. Dhugaadhaan himu jira. If you feel like you're getting insulted, go, leave this room. And I don't want to insult anybody. I'm not insulting anybody and I don't want to insult anybody. If you feel like you're getting insulted, all you have to do is just leave. Go somewhere else. You don't have to be here. But what I'm saying is crystal clear for everybody. Sammu akkasitti namni redduun akkasii yaada. Awwaan namni redduun akkasii yaadu niin beeka. Garummoo taap godhi jechuun waa hundarra waan bilaash waan gartee maallaqa itti kafaluun sirra hin jirre waan harka keetiin gootu takka. Okay? Saniif jecha if you feel like you're getting insulted, bye, go away. Okay? Anyways, harka keessanii taap godhaa. Compilingi godhaa, share godhaa. Lal, hogguu hidduudhaan isiniim. Ummanni nun geenye, ummanni Oromoo hin geenye, wanni itti nu caalaniif wal cinaa dhaabbatanii waliin hojjechuudhaa miti. Guddoon isiidhaa. Wal gargaaruu, wal baadhachuu, yaada walii dhageeffachuu, gorsa walirraa fudhachuu, okay? Gargaarsa ta'uu, gargaarsa kafaluu, maal godhuu, kun hundinuu waan Amaarri godhaa ture yeroo dheertuudhaaf, waan Tigreen godhaa turte yeroo dheertuudhaaf, okay? Akka Tigree kana caaluudhaaf yaaduu danda'uu qabdan. Ana qiyyaatti Oromoon Tigree caaltitti hin beekan. Waa hundaanuu beekumsaan. Ana qiyyaatti Oromoon Tigree caaltitti hin beekan. Waa hundaanuu beekumsaan, hujiidhaan, guddinaan, okay? Feetu Oromiyaa ta'e feetu Itoophiyaadhaafis yaaduu lachuutuufuu garte Itoophiyaafis yaaduu Oromiyaafis yaaduutu keessatti Oromoon Tigree caalti. Oromoon Amaara caalti. Waa hundaanuu an akkasin nama yaadu tokko. Okay? Isinis akkasii yaaduu danda'uu qabdu. Ammoo dirqamaan akkasii yaaduu qabdan jeeni hin fudhadhaa? No, hin fudhadhu. Turiinsa keessa akkasin ni yaaddan jeetiin abdadha. Waniin oduu isiniimuuf oduu akkana tana waniin isiniimuuf maali? Ummanni gurguddate akkaataa isaan itti yaadan, akkaataa isaan itti waa godhan. Okay? Kuni barnoota beeka. Waniin ammaan tana isinii himu kuni jaalattuus jibbituus arrarraa amata 5 booda kitaaba barnootaa irratti barreeffameeti uskuula keessatti irraa barsiisuudhaaf ta'an. Laal.
Wana marra asawa jirru kana laftutti hin fudhatina. Okay? 5 to 7 years from now, they're going to teach in college all these things that are happening right now. Okay? It's going to be in world politics. It's going to be in world economy. If you went to college, you know there's this thing called economy 101. There's this thing called world history, world politics. They're going to teach one amma America fi one amma Iran dalagaa jirtu kana fuuldura keessa mana barnootaatti barsiisuudhaan mana barnootaa high school miti kolleejitti barsiisuudhaaf ta'an kana gartee shakkii takka illee hin godhina. Akkaataa Iran ikonomii addunyaadhaa jilba qabsiiftee koffisaa jirtu kana barsiisuudhaaf ta'an takka jaa. Lamada akkaataa Iran politikaa addunyaadhaa kana miccirtee harka tokko galfatte barsiisuudhaaf ta'an. Akkaataa waraanni Iran Ameerikaa ta addunyaa irratti guddoodha ja'anii Israa'el tan gartee waraana jaba qabdi ja'anii namayyuu abdachaa ture san kophaasiitti isaan lachuutu guyyaa 7 lola jabaa waliin gaggeessaa jiran kana irraa dubbachuudhaaf ta'an kitaaba ammaan tana irraa barreessaa jiran. Okay? Amata muraasa booda kolleejii biyya teenyaallee yoon dheyne kolleejiilee biyya alaa kana keessatti irraa barsiisuudhaaf ta'an. Kana gartee shakkii takka illee hin godhina. Ani dhibbattiin isinii hima akka isaan barsiisuudhaaf ta'an. Okay? Iiraan wanni isin dalagaa jirtu seenaadha. Dursoo seenaa addunyaadhaa akkaataa isin humna biyya takkaa taate itti diide barsiisuudhaaf ta'an. Okay? Shakkiin godhina kanarraa barsiisuudhaaf ta'an. Okay? Shakkiin godhina kanarraa they will anuti gartee kolleejii illee gaafsanii jiraachuu baannu generationiin nu booda ni barata kanarraa. Garuu nuti keessa jiraanneet irraa beeyna. Keessa jiraannee ijaan arkaa. Okay? Waan laaftuun seeyina. Waan laaftuun seeyina. Okay? There is no power in this world that stopped the world economy like Iran over the last 100 years. Okay? There is no other power that changed the current political space like Iran. Iran waan sabloo hojjechaa hin jirtu. Jaalattus namni hedduun gartee Iran tuni waan isaan hojjechaa jiran kun nama hedduudhaaf ifaa miti. Garuu ni garte waan isin jechuu jiru kana. Gaaf tokko amata 3 illee haa ta'u amata 5 illee haa ta'u ammarraa ni agartan waan isaan dalagan. Beeka ammaas wanni ajaa'iba namatti ta'u humna qilleensaa qabaataniitii miti. Beeka lola kanarratti humna qilleensaa itti fayyadamaniitii miti. Humna baharaa itti fayyadamaniitii miti. Laal wanni ajaa'iba gartee qilleensaa itti fayyadamaniitii miti. Humna baharaa itti fayyadamaniitii miti. Laal wanni ajaa'iba gartee nama dhaluu ta'u. Okay? Humniti qilleensaa hedduu jabduudha. Lolli gartee Air Force jechuudha. Lolli baharaatis hedduu jabaadha. Garuu isaan lachuutu itti fayyadamaa hin jiran. Odoo san hin geenye sanii gaditti gartee lola kanarratti jabeenya addaa agarsiisaa jiran. Okay? Tanaafin isinin jaa waan hin gartee amma isiniimu jiru kana sablottiin fudhatinaadhaa waan isinin jiru waan fuuldura isaa gartee seenaa ajaa'ibaa jirru kun dalagaa jiru. Mootummaan Iran arraantan yoo kufte mootummaan isiidha ani yaadumaafin isinin jee beeka akkuma yaadaatti
mootummaan Iiraan arraan tana mootummaan isiidhaa yoo kuftee waraanni Ameerikaa gartee moonee jirraa ni fudhannaa Iiraan fudhannee jirra jaanii illee yoo labsan Iiraan addunyaa barsiifteeti jirti. Akkaataa impaayera dura itti dhaabbatan. Akkaataa impaayera itti diigan barsiifteeti jirti. Garsiifteeti jirti ammasis torbaanuma sadeen kana keessatti. Okay? Akkasiin isin jechuu barbaadu balayya keenya qalbiidhaan gartee waan isin joo kana itti yaada itti fudhadha gartee. Okay? Tana raasoneetti jirra. So waan gartee ajaa'ibaa takka taniin isin garsiisuu barbaadu footoo tana gartee footoo jala kana jirtu kana ni gartanii ilaal bika jalaa kana laalaadha. Jala kana ka jiru misaayila. Misaayilli kuni Koreshmaayer kajaaniin ka warri Iiraan. Koreshmaayer number 2 kajaaniin. Akkuma gartanitti smiley face warri beeytan gartee emoji warri use godhu beeytan social media irratti ni beeytan. Smiley face itti godhan jarri kun. Okay? Smiley face misaayila itti godhaniiti. Smiley face itti godhaniiti xaal ni gartanii sa'a lama dura gartee footoon tuni kaate. Smiley face itti godhaniiti karaa biyya Iiraan erganii jiran misaayila. Jarri kuni laal waan ifii isaaniitiif itti qophaa'anii ol hojjechaa jiran jechuudha beeka lola kana irratti. Waan ifii isaaniitiif ni goonaa itti abdatan sanii ol hojjechaa jiran. Okay? So, dhumarratti wanta kataniin isiniimu torbaan lama dura ni yaadattanii torbaan lama dura oggaa gartee torbaan dura dursoo lolli kun eegalamee ture san keessatti yeroo warri Bahareen faan misaayilaan takaawu Peetirit misaayiliidhaan misaayilota warri Iiraan kana firraa dhoorku jirraa jaanii odeessaa turan. Ammaasis dhawaa jirra jaanii dubbachaa turan san. Yeroo misaayiloonni warri Iiraan naannoo ummanni keessa jiraatu takaawu gartee neighborhoodii gartee namni galu jechuudha. Naannoo san dhawaa jiraa jaanii gartee isaan dubbachaa turan. Ani garuu viidiyoodhaa fi footoodhaan misaayiloonni gartee wanti Peetirit misaayiliin misaayila qabuu dadhabeeti ifiisaatiif ganda keessa baaraqaa jiraa jeetiin isinii himaa ture yoo yaadattan taate. Okay? Dubbii sanirratti Bahareen keessatti nama hedduutu dhume misaayila sanirratti. Garuu misaayilli gartee dubbii sanirratti Bahareen keessatti nama hedduutu dhume misaayila sanirratti. Garuu misaayilli gartee isaan dhawe kun Iiraan irraa odoon taane misaayila silaa misaayila Iiraan irraa dhufu hadhoorku jechuudha. Peetirit misaayilii. Peetirit misaayiliin kuni ammaasis biyya gartee United Arab Emirates keessattis akkasitti bikka adda addaa dhawaa ture. Qatar keessattis akkasitti misaayilii. Peetirit misaayiliin kuni ammaasis biyya gartee United Arab Emirates keessattis akkasitti bikka adda addaa dhawaa ture. Qatar keessattis akkasitti bikka adda addaa dhawaa ture. Ifii isaatiif ol keeti odoo gartee bikka silaa itti deemu san hin dheeyne gad deebi'ee ganda keessa dhawaa ture. Irraa haasawaati turre ni yaadattanii. Inumaa gartee galgala kanammoo warreen joornaalistoonni gartee fi akkasumas warri gartee mootummaa Bahareenii hojjetan qormaata garagaraa gaggeessaniiti. Kunoo laal akkuma gartee harkitanitti viidiyoo laala misaayilli kuni toora kanaa ka'eeti bikka gartee qubni kiyya fiinxirra jiru kana. Asirraa ka'eeti bikka silaa gartee akka misaayila isa duraa kanatti gartee asiin samii keessa ol deemu ol hin deemne ture. Garuu asiin akkana diriira deemeeti ganda namaa irratti kufee nama hedduu fixee ture. Isinii galtee? Duuba gaa maal jechaa jiran ammaan tana? Misaayiloonni gartee gaafattoo ganda namaa irra kufee mana namaa ganda namaa uummata fixe san misaayila Iiraan irraa dhufee miti. Misaayila Peetirit misaayiliin mataa isaatiif tartiiba malee gartee akkasitti baaraqeeti ganda namaa dhawee jechaa jiran. Kana waan Iiraan
jidduu lolaa san ifisiitiif jechaa turte jechuudha. Nuti naannoo akkanaa jiruu fi bikka gartee warreen misaayiloonni adda addaa irraa nu dhawan bikka san qofa haleeluudhaa jedhanii dubbachaati turan. Arrammoo qormaata gaggeessaniitu kunoo qormaata kanaan gartee keessaafuu gartee miidiyaan akka Reuters faan viidiyoodhaan miidiyaan kun gartee Reuters yaaniini Reuters viidiyoodhaan dhugumatti gartee misaayiloonni akkasitti ganda uummataa irratti kufaa ture san Iiraan irraa hin dhufne Iiraan hin dhoowne jechaa jiran jechuudha. Okay. So obboleeyyan keenya saniin isiniin barbaada ilaamaan tanaa gartee oduu babbareedduu dhageeffatanii jirtanii hundi keessanuu galatoomaadha yeroo gartee gabaabduu tana keessatti dhiyaatanii akkanatti oduu dhageeffachuu keessaniif oduun ammaan tanaa tanarratti xumuramtii dhumarratti viidiyoo kan oduu guyyaa kanaa YouTube irra isinii kaayatiin jira akkasumas karaa Facebookittiinis niin kaayaa deemaa daawwadhaa warreen gartee oduu guyyaaraan tana hin harkatin tanuma keessa gartee oduu tanaas booda ogguusaa naamijjooyte gabbuusee akkasitti gartee karaa kaaniin isinii fi maxxansaa hundi keessanuu galatoomaan isiniin jaa akkumaan isiniin jee sammuu bilisoomtuu sammuu gabrummaa jalaa baatu sammuu gartee ifiisiitiif waan nu barbaachisu hojjechuu dandeessu haa taanu kana itti yaadaa jajjabaadhaan isiniin jaa amaaf hundi keessanuu nageenyaa jiraadhaa.